Ashamarka fuunee keenya waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'eetu maatii dandeessu akkam jirtan nagaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyoo har'a immoo yaada xiqqoo tokko isinii qabadhee dhufee jira nagaa kooti galata waaqayyoo waan viidiyoo kana yeroon arge baay'ee waan ajaa'ibeefidha jechuudha. Viidiyoo kana akkuma argaa jirtanii fi akkasuma immoo gara lubbuu namootaatti yeroo deebinu gara dhala namaa isa akka fakkaatti waaqayyotti uumameetti immoo yeroo deebinu wantoota ta'aa jiru argaa jirra jechuudha. Wanti kun egaa akkuma argitanii bishaan irraa fagaatee jiraachuu hin danda'u. Akka inni jiraatuuf immoo dirqama gara bishaaniitti butuudha jechuudha. Baay'ee kan nama ajaa'ibu viidiyoon jireenya koo keessatti baay'ee dinqisiifadhe keessaa isa tokkodha kuni. Kanaaf egaa akka lubbuudhaan jiraatuuf akka lubbuun isa keessa ta'uu fi dadhabbii guddaadha viidiyoon isaa dheeraa ture nan kukkute malee jechuudha. Dadhabbii guddaa dadhabee lubbuudhaan akka jiraatuuf argitanii lubbuun itti deebiti jechuudha. Maaliif lubbuun ba'uu kaate gara nagaatti deebitee akkaataa kanatti gara bishaaniitti butuun lubbuutti deebise jechuudha. Gara biyya keenyaatti immoo keessumattuu gaafa deebinu lubbuun akka salphaatti gara jabummaa ilma namaa irratti argaa jirra. Ani hin beeku maaliif akka akkas ta'u ofis namoota tokko tokkos waaqayyoonis nan gaafadha jechuudha. Maaliif yoomoo dhaabbata yoom hafadeen jechuudha. Baay'ee keessumatti torbee kanaa baay'ee waan nama jibbisiisu ture akkuma beektanii. Yeroo itti dhalli namaa akkaataa kanatti bineensa yookaan immoo wantoota fakkaattii uumama waaqayyoorraan alatti harka waaqayyoon uumamaniyyuu malee harka waaqayyoon uumamanii garuu bifni namaa dhalli namaa kabaja guddaa qaba. Lubbuu waaqayyo uume lubbuu inni kaa'e ofii isaatii gaafa guyyaan ka'e lubbuu inni fuudhuu inni baasuu danda'utti namni aboo irratti godhatee kabajaa ilma namaatiif qabu hammam akka lubbuun ilma namaa nama biratti rakasa taatee argina jechuudha. Egaa waan jechaa nama absiisa dhugaa dubbachuuf taanaani yoom akka wanti kun dhaabbatus gaaffii namatti ta'a. Egaa akkuma viidiyoo kana argitanii baay'ee dadhabbii guddaadhaani gara lubbuutti yookaan immoo jireenya iddoo isa barbaachisutti butee jira jechuudha. Kana gaaroon jedhu jireenya keenya keessatti meeqan keenya dhalaata badisa namaaf karaa barbaaduu irra namni akka jiraatu gochaa kan jirru meeqan keenya dhalaata. Akkuma kana immoo haadholiin akka boo'an lapheen haadholee akka cabu lapheen namoota akka cabu gochuun lubbuu baasuun lubbuu waaqayyoo kaa'ee dhugaa yeroo tokko nan ilaala taa'een jechuudha. Kutaa amantaa kam keessattiyyuu lubbuu baasuun mootummaa waaqayyoo nama gasha kan jedhu caafame waan jiru natti hin fakkaatu. Akka wangeelaatti hin jiru lubbuu mukaan namni biraa baasuurra baasuu miti ani lubbuu koo baasuuf aboon qabu jechuudha. Anu yoon ofii miidhe cubbuudha jechuudha akka sagalee waaqayyootti. Namni biraa baasuu miti abbaan hundiyyuu lubbuu isaa irratti aboon qabu. Abbaan lubbuu nama tokko waaqayyoo fi waaqayyoo qofadha jechuudha. Yeroo ammaa kana garuu dhugaa dubbachuuf ta'an baay'ee gaaffii kan natti ta'e. Yoo lubbuu baastan malee mootummaa waaqayyoo hin galtani akka waan jedhamanii jiranii wayii natti fakkaataa jirasuma dhugaa dubbachuuf jechuudha. Garuu ana wangeela irraa dubbise abbootiin amantaa kutaa amantaa garaagaraa keessattis yeroo barsiisan nan dhaggeeffadha. Lubbuu baasaa kan jedhu yeroo barsiisan argina jechuudha. Yeroo ammaa kana garuu akka waan lubbuun nama sanaa harka isaanii jiru akka barbaadan gochuun akka waan isaaniif eeyyamametti lubbuu baasuu gara jabummaan walirratti baay'eeti jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Namni tokko yookaan immoo lubbuun tokko ofii isheetiyyuu ofirratti aboo hin qabdu. Ani gama kootiin akka wangeelli jedhutti lubbuu kan koo baasuuf aboo isaa hin qabu yookaan immoo mirga hin qabu. Kan kooti miti anadha. Anumtuu baasuun lubbuu koo nuuf balleesse tasuma mootummaa waaqayyoo argachuu hin danda'u.
tasumaa jechuudha akka wangeelli jedhutti. Namni garuu har'a yoo lubbuu baastan malee, yoo lubbuu akkas gootan malee mootummaa waaqayyoo hin argattan akka waan jedhamanitti maaliif akka akkas ta'aa jiru? Maaliif dhaloonni akka akkas ta'an naaf galaa hin jiru. Yoomis dhaabbata? Hamma yoomitti haatis boossi? Maaliif gara jabummaan kun baay'ate? Maaliif faayidaan lubbuu baasuu maalidha? Inni du'eera bara. Dhugaadha. Haadha mucaan ishee jala ajjeefame caalaa sa'aatii kanatti jechuudha. Isa ajjeese sanatu immoo boqonnaa dhaba. Sababiin isaas wanta hamma fe'e yoo godhaniifiyyuu hamma fe'e tokko qabeenya qabaate lubbuu baase tokko boqonnaa hin argatu. Dachee kanarrattis ta'e samii irrattis waaqayyo durattis gaafatamuun akka jiru hin dagatina. Tarii har'a jireenyi waan meeqa godhee waan meeqaan dhaloota harkaa dhugaa balleessee lubbuun namaa akka salphaatti akka ilaalamtu godheera ta'uu danda'a. Fuula waaqayyootti garuu firdiidhaaf. Waaqayyo har'a cal jechuunsaa hin jiru jechuu miti. Waaqayyo har'a cal jechuunsaa hin argu jechuu miti. Hin arga waaqayyo. Hin dhufas. Guyyaa sana mee maallaqni har'atti nama ajjeesaa jirtu. Maallaqni har'atti nama miidhaa jirtu. Maallaqni har'a ittiin haadha hiyyeessaa boosisaa jirtu sun mala siif hin ta'u. Mala siif hin ta'u. Maaliif lubbuun namaa hamma qurxummii jechuudha. Qurxummiin faayidaa qabdi. Amma titiisaa maaliif ulfina dhabe? Maaliif laata? Kanaaf tarii yoo nama ajjeestan malee warra ajajisanitti kennan yoo nama ajjeestan malee lafa kanarra jiraachuu hin dandeessan ofii keessanii isiniin jechuu danda'u. Inni lafa kanarraa jireenya lafa kanarraa ofii ishiiyyuu bu'aa bahiidha. Ofii ishiiyyuu rakkoodha. Ofii ishiitiyyuu dadhabbii qabdi. Hamma fe'ee qabeenya ta'uu qabaattee boqonnaan qabdu lafa kanarratti. Boroo akka gaafatamtu hin beektu. Mootummaa isa firdiin jallisne fuulduratti akka gaafatamtu hin beektu. Isa madaalliinsaa sirrii miizanni kansaa kan isa dhugaafis isa rakkina qabuufis isa dhugaa dabse fuulduratti iddoo hundumaatti asiif achi kan hin jenne isa badii qabuuf akka badiisaatti isa faradu fuulduratti isa yakka hin qabneef immoo qulqullummaa isaa isa faradu fuulduratti guyyaa sana maal laata deebi'iin kee? Akka nama raafuu cabsoo kan immoo raafuu muruutti lubbuu namaa ciruun salphaadhaadha. Garuu borutti gaafatamuuf jirtu. Warri gootanis warri goosistanis isinitti hin fakkaatin har'a. Tarii har'aa mana bareedaa keessa jiraachuu dandeessa. Garuu keessi kee boqonnaa hin qabu. Siree bareedaa qabaachuu dandeessa. Garuu keessi kee boqonnaa hin qabu. Maaliif yoo jenne lubbuu waaqayyo akka fakkaatti isaatitti ta'iidhaan miti kun bineensonni allaattiiwwan wantoonni garaagaraa ta'iidhaan uumamanii miti. Waaqayyo garuu ilmaan namaa akka fakkaatti isaatti uumuudhaaf ta'iidhuma qofaa waan ta'e miti. Lubbuun namaa kabaja, ilmi namaa kabaja qabaachuu qaba. Lubbuu waaqayyoo kaan hamma gaafa ofiisaa addunyaa biyya lafaa kanarra jiraachuun si ga'eera jedhee ofiisaa ofitti waammatutti maaliif lubbuu baastu warri lubbuu baastan? Maaliif haadha boosistu warri boosisaa jirtan? Maal faayidaansaa? Miidhamteetus ajjeesaa jirta yoo ta'e firdiin kan keen ta'uu bara firdiin kan waaqayyooti. Baay'ee ulfaata. Ilmi namaa kabaja dhabeera amma kana qixxee. Kanaaf ilmi namaa kabaja qabaachuu qaba. Amma yoomitti haati hiyyeessaa boossi? Hanga yoomitti ilmoon ala ilaalti? Karaa ilaalti? Yoo haati jiraatte gaaffiidhaan haadha dhiphisaa jiraatti. Nu haa ga'u. Ganna dhufu nan jibbe amma. Sababiin isaas ganni waggaa dhumaa dhufu kun waan nagaa fideen dhufu baay'een jibbe. Dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Kanaaf please
warri nama ajjeestan of eeggannoo godhaa. Faayidaan isaa lafa kanarratti isinitti fakkaata malee isiniifillee boqonnaa hin qabu. Isinitti haafu guyyaan firdiin dhufa. Jira guyyaan